Si dachaafachiise. Sani Khadiir. Sanyii kadhattuuti miti an. Oromoo Rabbi isin kadhachiisin. Dhabe, sanyii dhabee beela'ee garaa hidhatee bulu an. Santu caala. Santu kabaja. Wallahi Oromoo. Oromoof hin qabsaa'e, maallaqa naa kennii. Dhukkubsadheetu hin gaafanneen siin jee. Ani akkuma dheengadda beektan akkumaan interview san hundaan godhee jechuudha. Akkamitti akkana nuun jettaa, nama hedduu hundaa wajji wal lole. Kadiir Martuu subscribe ni qabaa, YouTube ni qabaa. TikTok baanan ni qabaa, takkaa leencaa fi niyyaan kaa kadhate ni beekaa. Oromoo irraa. Subscribe kadhatee muuziqaan baase jee ni beekaa. No. Shares kadhatee ni beekaa? No. Comment, likes hin kadhatu. Waa'ee keetiitu quban qabu. If hin dhibin. Ilaalle. Eenyumti kee. Dantaa dhimma keetiitiif waan na obsuu hin dandeenyeef dhuftee na laalta. Waan hin sitti mi'aawuuf. Eenyuma yoo ta'e. Akkas. Dhugaan jirtu kana. Waan rahaa harkattuuf, waan mataa namni si cinquuf na biratti rahaa harkatta. Feesbuuka kiyya jalatti rahaa harkatta. Beekumsa adda ta'e harkatta. Warri as jala deemtanii afaan bantan, warri as jala deemtanii isa arrabsitan, Waan dhugaa kabaja, of kabaja. Dhiqaa isaan geessu, dhiqaa isaa. Dhiqaa isaa. Jiraateetii du'ee jecha Kadiir. Du'ee jecha hooleyyii haraqaamiidhan haraqeedhan haraqee isin caala Kadiir. Ka fayyaa, ka osoo fayyaa hin qabne sammuun isaa miidhamee jiru akkana haasa'u, osoo fayyaa qabaate bakka ati jirtuu gad si fuudha osoo si bira hin gahin. Hoolaadhan maal gootan mee Oromoo, mee maal goote? Ijoollee wallaahi warri koomantii isaa deemtanii isaa arrabsitan. Ijoollee udaan malee waa takka isin irraa hin bahin deemtanii waa hin jedhinaan Kadiiri. Hoolota. Eenyu waan taateef jala deemtee arrabsite? Maal waan taateef nama jala deemtee nama arrabsite? Kaleessa.